Yaa Rabbi, dhukkuba fayyarraa, warra rakkoorraa fayya Rabbi nu haa godhu. Tokko tokko keessan haajaa teessan Rabbi isin haa baasu. Haajaa teessan Rabbiin baay'ilamaan maletti haajaa Rabbi isin haa baasu. Rabbiin waan xixiqqoo ta'an isin rakkisni, isin diiniif yaaddawa, haajaa teessan Rabbi isinii haa guutu. Isin diiniif dhaabbadhaa, haajaa Rabbi isinii haa guutu. Ka maatii adda facaate maatii bakka takkatti Rabbi walitti isin haa qabu. Ka jaartiin fagoo irraa jirtu har'atti Rabbi sii haa fidu. Ka kee waan takka takka waraqaa biyyaa barbaaduuf cinqamtu yoo jiraatte, ee miskiina, wallaahi mana yaamanii sii haa kennan. Waa waraqaa jannataatii miti, isinuu waa waan jiraatii miti. Ee miskiina, wallaahi eega Rabbiin tana si jabeesse, aboo manatti sii haa fidan. Bilbilanii aloo aloo ta'ee, maasha Allah, haajan tee dhumattee koottu si haajaan aboo. Rabbi biraa ka bilbilamu haajaa Rabbi si haa guutu. Dhukkubsataa Rabbi nu haa aafi'u. Dhukkubsataa Rabbi nu haa fayyisu. Rakkataa Rabbi rakkoo nu haa baasu. Rabbi isin haa qubsiisu. Rabbi isin haa qubsiisu. Barnoota nuti isinirraa eegganu san isin keessaa nama waa bare Rabbi nu haa baasu. Isin keessaa nama waa bare Rabbi nu haa baasu. Wallaahi, tattaaffiin teessan ta yeroo amma jirtan tana keessatti isin gootan tattaaffii laafaami. Waan kana hagabbataa deemu Rabbi isinii haa godhu. Hagabbatee umrii dheeratu Rabbi isinii haa godhu. Hamtuu Rabbi isinirraa haa qabu. Tawfiiqa Rabbi isinii haa kennu. Nama kheyriin jaalanne, ha walitti dhufiinsi namaa isan gammachiif, uuman namaa hedduu beek. Ha walitti dhufiinsi hin gammachiifne fa'aa jira. Sun Rabbii miti, nulleen ta'uu beek. Akka keenya ammaa kanatti illee nama darba. Akkanuma kanaame. Nuti amma nama wajjin taane, waliin taane ni qeeballaa. Nama adda facaasuu deemu ni qeeballaa. Ni qeebaltanii mese. Rabbii miti, nuufuun ta'u. Rabbi isa haa qajeelchu. Ha balaan deemu Rabbi haa qajeelchu. Nama kophaa deemuu bare Rabbi namatti haa maku. Biyya tanaa dhukkuba kophaa deemuun nama qabuu jira. Dhukkuba jalaa si haa baasu. Dhukkuba oduu namni dachii guutee jiru akkana kophaa rakkattuu jira. Ati hin beektu, annaaf beekaa. Ati dalagaan fiidan agarree beek. Dhukkubaa jira. Dhukkuba uzlaa jedhanii akkanuma Rabbiin odoo namni jiru, odoo maatiin jirtu, uzlaa Rabbi si buusa. Ee wallaahi, dhukkuba kana jalaa si haa baasu. Dhukkuba kophaa deemuu jalaa si haa baasu. Har'a booda waa takka Rabbi isin rakkise, Rabbi rakkoo isin haa baasu. Aboo, Rabbiif dirmattanii Rabbi isin haa dirmatu. Diin kana, sheekotii tana, warra da'waa godhu kana, anilleen arsira taa'ee gammachuun haasa'uu danda'e sababaa keessan kana duuba. Kanuma kanaami. Waan waa dalaydanii jirtan har'a, waa dalaydan, waan jabaa dalaydan har'a. Sheektichi tokko Oromiyaa irraa dhufee namni isa dhaggeeffatu dhabame yoo jedhan hangam takka hammaata? Eegaa bar waan ulfaataa bar. Waa dalaydee jirta har'a, ashaaraa wayii keeyse, dubbiin kan kee ashaaraa irra sii haa kaa'u. Ashaaraan tee ashaaraa kheyrii haa taatu. Ashaaraa sharrii Rabbi sitti hin godhin. Gaafan karaa Xaaliyaan san hin seenu ashaaraa kenne jettee hin rakkatin, sirraa haa haqu Rabbi ashaaraa sharrii. Bakka feete kenni, Rabbii quba qabaanne silaa qissan si himaa, namtichi tokko wanni keezii arraabe san ammatti deebi'uu hin danda'u. Ashaaraan karaa Xaaliyaan sanitti Itaaliyaatti kenne jettee waswaasin, Rabbi sirraa haa qusan. Haarawati ta kheyrii si haa eegalu. Haarawat ta kheyrii si haa eegalu. Rakkoo jabduu san keessaa si baasee xiqqoo tana Rabbi si haa dabarsu. Bahara guddaa bishaanii ka Rabbi uumerraa baatee bahara sanirra guddaa seentee Rabbi si haa tiisu. Rabbi si haa tiisu. Tika isaatiin Rabbi isin haa tiisu. Caayaan jala tiifaman kanaa caayaa kana jala nu haa baasu. Balaa jalaa ba'uu feeta, caayaa kana jala si haa baasu. Hin jiru karaan biroo, anaas si hima, karaan biroon seenu. Namni magaalaa seene ka duruu gabbaye akka ilma biyyaa tokkotti, akka nama muslimaa tokkotti, akka ummata sabaa tokkotti jala deemaa qabaa duuba. Yoo ka Rabbi isin dandeessu taate duuba. Takkaa duniyaa gubbatti zinaa fi khamriin furmaata ta'ee hin beeku, abbaa feete nama Rabbitti namaniin gaafadhu, khamriin furmaata ni taati jiidha. Qaaman dhiqannaa humaatiin yoo furmaata taate. Inuu dhuguu miti, ni dhiqattaan yoo feete na kijibsiisi, furmaata taatii jiin duuba. Dogoggoreen namni karaa malee seene jala yoo dandeesse jala deemii naa qabi, tokko tokkoon kan kee dhaamsan si kenna. Jalaan hafinii, akka malee jetteen dhiisinii, nama sarararraa bahe san baaburri yoggaa hadiidarraa bahe najaani bayaa. Baabura hadiidarraa bahe, ee wallaahi, mucaa tokkon beeka, bakka odon deddeemuun irra babaye himulleen fedhu, akkaataa isaatiin isinoo duniyaa irratti gad nama lakkiftanii, namtichi sun amma na laaluun mala akkatti waa himnuun dhoorkitanii kanuma kanaami. Gabbayee ganda keessa deddeemee isaa ulee fudhatee mana haakimaa sakaraata ciisuun dhaqee gubbaa dhaabbadhe duuba. Ani biyya sana akkanuma dhaqee duuba. Nama hin taane wajji salfii seene. Nama kararraa baabura hadiidarraa baasuu deemu kana harka qabaatu. Laa ta'khudhunna alaa yadi zaalim. Haa diduu inni sheenaa bira kaadhu guyyaa tokko ni sheenoyta atisi. Waa bira kaayadhu. Xaaphoo obboleessa jii. Waa kaayadhu. Aboo kalli minnaa haasin jakoo irra dirqamatti illee yoo fedhe. Homaatii mi ati kaayadhuu dabri du. Heerri lallaba jibbaa jaan lallabattee siin jetti Oromoon. Waan kana keessaa qoodan qabu an akka lallabattee waan jette qabdaa. Yoo lallaba lafaa qabaate seera jalaa baate. Yoo lallaba hin qabaatiin namticha dalageen wajji gaafatamta. Lallaban dogoggora haalli kun dogoggoraa dhiisi obboleessa kiyya jii suutatti yaadi obboleettii tiyya dhaabbu jiin yaadi. Humaatii mi ati waan kasaartu hin qabdu san booda dhiifti dhiisi firra maal gootu waan gootu hin qabdu. Lallabadhu immoo hamturraa Rabbi nu haa baasu. Tokko tokko nama har'a bakka tana dhaabbatee Rabbi fuula namaas hin dhaabin. Katti haajaman Rabbumaa haajaaf jecha fuula namaa Rabbi sin dhaabin. Haajaa jecha Rabbi fuula namaas hin dhaabin. Haajaa tee hunda Rabbi sii haa fixu. Waan ilmi namaa duniyaa irra barbaadu hunda Rabbi sii haa kennu. Inshaa Allah yeroo gabaabduu as deemtu keessatti nutii markaza keenya keessaa muhaadara akkanaa godhu Rabbi nu haa qunnamu. Egaa amma bakka namaa jirra haa jennu bakki ta Rabbiiti. Inshaa Allah nuhii bakka qabu yeroo gabaabduu booda qeeyroon tun inshaa Allah ta bakka qabdu Rabbi nu haa godhu. Nutii markaza maqaan amma waraqatti marree deemnuun kuni markaza keenya gubba katabamu Rabbi nu haa godhu. Bara amma bakka dhabnee marree deemnaniimi silaa bakki jiraate eessa katabamu wanni kun? Ni kataba ni beektaa eessa katabama? Seennaa hulaa san irra katabama. Akkanuma kanaami namni karaa dabru hundi ilaalee bira dabra. Oh, okay. Idaa kana as jira jedhanii duuba. Akkanuma kanaami. Rabbi marree deemutti hin jirra lafa gannuu buusi yaa Allah. Rabbi waraqarra marree deemnaan lafa gannuu buusi. Dachiin tun bal'oo sii qaba nam tokko marraa hin qabu. Namticha Minisootaa bulchu haasawa godhee guyyaa muhaadaraarra dhufee aniin amma isin dura dhaabbadhu koon senaatoorii Ameerika isteeta sanirraa filame senaatoorii sani bakka bu'aa mana marii san. Aniin amma isin dura dhaabbadee akaakoon kiyya biyya maarrorraa dhufee jedhe. Gara kanaaf akaakoon abshiruu jeen arrumaas jette malee boru isinis abbaa biyyaati jeen akaakoon kiyya si haa qubsiisu Rabbi. Filmaata ka dorgomtu si haa godhu. Asitti dorgomta Angela Merkel moo eenyu miti Angela. Paartii san xarafa isii seentee dorgomta atis inshallah. Waan xixiqqoo bira deddeemin keezii bismillah waraqaa bira deddeemin kolkoloo. Anaatu foon fedha namni anilleen hoolaa huqqatee fedhu jecha waraabessi. Waraqaa goggoyduu jalan deddeemin bismillaahidha. Abbaa biyyaa Rabbi si haa godhu. Dachiin ta Rabbiiti hamilee dheertuu duuba. Hin waswaasin na dura namticha gaafa wanni dhaa du'aayii godhe jaarsi mucaa tokko. Aboo Rabbi akkana sii haa godhu aamiin numa jedha mucaan. Akkana sii haa godhu aamiin. Siree Hayila Sillaasee tanaa'u si haa dhaalchisu jee. Gaafa sana algaa jira. Algaa moo maal jedhi? Si haa dhaalchisu jennaan tokko ka qalbii darree bira jira. Ehee mucaan kun qalbii hin qabu tanallee aamiin ja'a eegi jee jee. Ee miskiina wallah. Jaarsa qalbii darree tokko as jira bara. Mucaan kun qalbii hin qabu tanallee aamiin ja'a eegi jee jee. Amma isin waswaasaatuma garii aamiin jettan duuba. Ani immoo eega kadhatuun hin oolin waraqaa goggoyduu tana bakka kadhatan biyya tana warra bulchu isin haa godhu duuba. Teenya sanillee warra bulchu isin haa godhu. Akkana Rabbi kadhatan malee waraquma goggoydu yaa Rabbi waraquma biyya tanaan jira bismillaahi. Hin kadhatin akkatti. Adaraa akkatti hin kadhatin hogga Rabbi waa kadhatte akkatti hin kadhatin duuba. Akkatti hin kadhatin adaraa duuba. Guddisii kadhadhu duuba. Inshallah Rabbi akkasi tawfiiqa nu haa kennu. Jazaakumullahu khairan. Namni isinillee nama akkuma kiyya Afrikumaa dhufte waa takka wanni biyya isin irra hin jirtu. Namni Afrikaa sa'allee lakkaa'uu hin beeku. Ani akkanumatti waliin diriirte dhiifama ammoo sorry wallahi.